فيديو تكشو كنا كليس يوتيوب يتكرر توجد ترى بق أبانشة عند عالم قصات في قصنا دا نموني بايني فيديو كي كليس جلت دياده هدو كنا تنجرتني namni immoo baga jedhes ni jira namni immoo ma ajjeesuu didee fi isaallee ishuma faana haa deemu ka jedhes ni jira okay kana irratti yaada qaba namoonni baay'een keessanii gara ishees kataatan ni jirtanii gara isaas kataatan ni jirtanii abbaan ishee immoo yeroo itti fiige kana maa mormasaa qabate achumatti nambisiinii ka jedhes ni jira kan immoo mucayyoon kun iyyuu baga boqotte ka jedhes ni jira kan immoo gurba maaliif biraa hambisiin namoonni yaada adda addaa kennatanii jirtanii jechuudha abbaan ishee kan itti fiige ilmi namaa kamiyyuu gaafa waa tokko si jalaa miidhamu yookaas immoo waa tokko intala kee miti yookaan abbaa kee haadha kee miti gaafa fira kee keessaa miidhame nama inni bira jiraatu sanatu shakkamaa jechuudha yoomillee taanaan saa ta'us haa baatu yeroof namni sun shakkamaa sittillee wanti dhufee sitti dhagahamu wantuma sanaa jechuudha seenaa wayitinii kaasaa asirratti obboleessa tokko qaba mana eessumee kiyyaa gale tokkicha qabna immaan koo eessuma kiyyaaf laattee jechuudha achi galaa osoo horii tiksee ufuu bishaan isa nyaate immaa kootti malee mucaan kee du'eeraa kootti owwaaladhu jennee guyyaa gaddaa nutti himanii jechuudha gaafa dhaqnu immaan koo namni mucaa faana boohu nuti mucaaf boonyaa mucaan owwaalamutti qaheele immaan koo garuu isa dhiifteetu obboleessa ishee faana fiigdii jechuudha dhugaa rabbi sinitti mucaa ishee du'eef boohuu dhiiftee obboleessa ishee bakka ilmi ishee galu sana ajjeesuuf faana fiigdi dhugaa rabbi namatu walirraa qabaa ture jechuudha yeroo sana kanaaf maal isiniin jechuu barbaade namni kamiyyuu akka amma miidiyaan kun yaadee dubbatu osoo hin taane akka nuti yaadaa jiru osoo hin taane mucaan sun maa dhukkubsattee waan taane maa harka abbaafee waan taane yeroo sanatti maatiitti wanti dhagahamu gurbaa sana qofaadha sinii galaami amma immaan koo fakkeenyaaf sinii kaase dhugaa rabbi mucaa ishee kan nyaate bishaaniin du'e mucaan sun obboleessa kiyya bishaantu ajjeese garuu isheen immoo kan itti maraattu obboleessa isheeti jechuudha eenyu sababii ta'eere obboleessa maaliif mucaan sun waan achi galuuf ilaali inni waa harkaa waan goone jechuudha kanaafuu namoonni hedduu yaada keessan kennatanii namoota baay'ee kan immoo maaf itti fiiga ka jedhus ni jira inni maal godhee guyyaa ishee gahee ka jedhus ni jira akkuma amma isinii kaasee namni kamuu gaafa du'u akkuma agartan yoo guyyaan gahellee ilmi namaa kamuu sababii malee hin du'u sababiitiinis hin duunes jira kan sababiitiinis du'us immoo ni jira jechuudha maaliif intalli kun ammaa taree guyyaa ishee gahee ta'a guyyaan ishee gahee garuu gurbaan kun sababii taatee jechuudha dhugaa dubbachuu fi ka du'e obbaafatee ka jiru gubatee jee haace intaloon obbaafattee gurbaa sanaa fi maatii sana gubii ittafe ummanni oromoo amma iyyaa jiru kunillee borgan haadha dagatame bar mee amma suuraa ishee ilaala ergeen gaddaati namni wanti godhu dagatamtee yoo bakka kanaaf wada dagatamaa deemtii jechuudha kanaaf garuu seenaa ta'ee kan hafu maatii isheetti jechuudha abbaa ishee abbaa manaa ishee warra yaada addaa kennatanii ni jirtan isatu akkana godhee isatu maalii godhee inda'uun jaala bultumeetuma maal qoy ummanni miidiyaa maqabda jettanii waan barbaadan albayna an dhugaa rabbi isinitti miidiyaa qaba kaan yuutuubii qaba jedhee kaan tiktookii qaba jedhee kaan FB qaba jedhee yaaduma adda addaan kennatina yaaduma isinitti dhufe kennatina mucayyoo kana kan bira jiru kan icciitti isheellee beeku rabbi qofaadha kan amma hiriyaa jettanii hiriyaan suuraa ishee olii gadi oofte yookaas immoo barreeffama ishee olii gadi oofte wanti jettu suni maa gaafa dura sagaleen ta'eefiini gaafa lubbuutiin isheen jirtu yookaan isa gorsitee yoo isaaf ishee gidduu rakkoo jirate karaa ati amma deemaa jirtu kun sirrii miti haadha manaa kee faana walii ta'uu hin jirtanii jettee maan gorsi gaafa dura osoo kanarra hin gahiinii jechuudha. kun deebisanii ta'a jee yaada namoota akkan taane ta'inna akkas ta'inna gurbaan maa bira hafe abbaan maa kana gochuu dide abbaan ka itti fiigee fi kunoo sinii seenaa wal bira qabee sinitti mira namni kamuu yeroo fi gaafa namni tokko biratti miidhamu nama sana itti fakkaata
nama sana akkana goe sitti fakkaata yoo namni sun illee hin goone yoo namni sun illee guyyaan isaa gahee siree masaarra yoo ciisee yoo du'e sitti garuu maaltu sitti mul'ata namicha sana namicha isheen bira galtu yookaas immoo inni bira galu sanatu seenaa sitti hafee jechuudha. Kanaaf abbaan kanaaf faana fiigee malee dhibba qabatamaa ta'ee yookaas immoo harka irratti argee miti sinee galaame. Akka namoonni tokko amma yaada keessa ibsatanitti oh my god dhugaa rabbii baay'ee takka ulfaata. Akkatti ibsatiin yaada keessan abbaan kan itti fiige waa bira isin ka haasofta waa bira. Maaliif inni yeroo sana gaddi mucaan isaallee ittiin dhagahamtu gurbaa uma sana ajjeesee faayiduu barbaadan sinitti meemi namni tokko gaafa waa tokko biratti ta'e sinitti meera seenaa ta'eetu nama walitti naqee sokkaa jechuudha namni sun seenaatiif. Kanaafuu akkuma isin dhufee yaada keessa hin ibsatina. Ebeluun akkas jettee ebeluu hiriyaa ishee turte ebeluu icciitii baasuu didde ebeluu icciitii baaftee ebeluun akkana jette kuni waan kijibaati. Amma ergi seerri qabatee seerriyyuu dhugaa sana baasuu jira. Isin immoo asirraa warri miidiyaa dhugaa baaftu haa ta'u maal ani silaa keessaa warri miidiyaa kun dhugaa kijiba eessatti agartanii jedhaani bara. Kun biyya alaa jira kun Awurooppaa kun Saawudi Arabiyaa kun Kuweet Dubaay teessanii dhugaa ishee kana dubbiin dhugaa kana namni kilooreksii dhugdellee ni jedhellee ni jira bara dhugaa rabbiin. Kanaaf jechoota akkasiirraa osoo of eeggannee baay'ee takka gaariidha. Maaliif bor nutillee maal takka nu mudate duunu hin beeknu. Tarii konkolaataa ta'a. Tarii akka mashee fooqirraa kufna ta'a. Tarii immoo ciifnee waa taana ta'a. Kanaafuu waan akkasiirraa bareechinee of eeggannee gaariidha jechuudha. Akkuma dhugaa namaa dhoksuuf deemnu bor dhugaan keenya dhokachuu danda'a. Kanaafuu ilmi namaa kamuu yaada isatti dhufe ibsachuu osoo hin taane viidiyoon dalagaa jiru kun maal fakkaata? Haqadha moo haqa miti jettanii osoo iftanii keessaafuu nama bakka dhugaa deeme nama nu biraa deeme mucayyoo qaalii bareedduu akkanaaf biraa dhabuun laphee nama cabsa. Gin isin immoo nama burjaajessu keessaafuu warri laayivii irra ooltan kun laayivii tiktookii kuni waanuma ajaa'ibaa odeessaa ooltan dhugaa rabbi isinitti akka jibuma jettanii kuttanii gattan bor akkamitti akka duutan beektu har'a galgala kan akkamitti akka duutu beekta isheen illee bara akkuma kee otoo viidiyoo hojjettu otoo suuraa kaatu otoo bashannantu lubbuun ishee addunyaa kanarraa kaate bara nuti har'a fayyaadha jennee wanta hundaa karoorsuu dandeenya garuu immoo tarii kufnee tarii waa tokko taane tarii immoo guyyaan keenya geesse namumti nutti dhufe waa tokko nu ga'e akka addunyaa kanarraa kaanaa jechuudha. Kanaaf har'a yookaan fooloo guddifachuu yookaan miidiyaa keenya guddifachuuf jecha inni maa akkana gochuu didee isheen maa akkana ta'uu didee inni maa faana keessaafuu diinaaf karaa banaa jirtanii warri Oromoon kun dhugaa rabbii gurbaa kanatti diinaaf karaa bantanii akka gurbaan kun isin jalaa duugochuu jirtanii. Diinni duraanuu gurbaa kana karaa dhabee rakkachuu jira. Isin immoo ittiyyuu karaa banuuf hin jirtan. Dhugaa rabbi sirriitti karaa bantaniif. Mee warra naftan yaala akkatti isaan viidiyoo irraa hojjechaa jiran. Isa kana go'ee inni maa biraa hafaa inni du'uu qaba. Mee ilaalamee waa san jechaa jiran. Isinillee ebaltanii duuluu jirtan. Kanaaf jabaa ofii abbaa jabeeffata jennaan akkasa dhugaa argee in dubbatina gaafa dhugaan baate gaafa biyya keessa inni nu dhugaa baase irra abbanne haasofna. Gin osoo dhugaan hin bahin inniyyuu yeroo sana eessa akka jiru maal akka hojjetu maal akka irra jiru akkamitti akka isheen kaatee of darbite akkamitti akka lubbuun ishee baate innuu ganaa poolis xaabaa irratti waan dubbatuu fi isin amma jala kuttanii sana tennaa kana tennaa jettanii lubbuu gurbaa kana abuuf deemtan dhugaa rabbi isinitti naftanyaatti dabarsitanii laachuu jirtan. Akka amma deemuu jirtan kanatti lubbuu isa dabarsuu jirtanii jechuudha. Kanaafuu wanta hundarraa osoo of eeggannee baay'ee gaariidha. Viidiyoo yoo hojjennullee akeekkachaa maal akka dubbannu maal akka